BBC Afan Oromot ni waliin tura. Yoya babaro nageni sambarara urgutot BBC Afan Oromo sagantan ken kakenya Nairobi rar ufam jalqabata maqan ken asli galgalo qobiten tarra ke satti qabson Oromo kamin jalqabat e sambat e saddemt tari kana qofarat nabbat biyikun akata utti abate gafi Oromo duga isabade idot de bisu banani kan kana qamti de mudandu wanu finu man kambuma badi bi hinan de fachu dandani afinar kitopia tibat akamin debit kampani hojirra hinjirre fi cufame jiru himachun rakko Jiratot bidalot darga golami ministry Muhammad Salah dubimnar kasani kamna oduka gababo dunya galana balaino diesa nualin jirada Millu qabso Oromo amantanir jirtu tokkumma fi buwaduran argame dufeni jetayoti wan qabso Oromo ilalche sufi mari kara Facebook tena dabarsine wan kan dubbatan baqala toma wan dabalata qopese jir imalli qabso ummat Oromo mal fakkata ammaho gulantani rajiru mali ful durafo garamitta kika jenne fula Facebook ikenye ratti kallattin tindalto tamari sifne turre obolbana lelisa Dr. Milke Samida gafi kali mama PhD obbo kuma baqala kesumota kenya Cunkursaan waggoota dheeraaf uummata Oromoo raggahaa ture madda qabsoo kanaatika jedhan xiinxaltoonni kunneen tokkummaa imala qabsoo kanaa keessatti uummanni Oromoo ijaare sadarkaa qabsoon kun irra jiruuf gahee guddaa qabaa jedhu. Amma bakka wayii keenya Oromoon guutummaa guutuutti gidiraa keessaa ba'uu qaba. Guutummaa guutuutti hidhaanis irraa dhaabachuu qaba. Kanaaf isteeppii wayiitu nu hafaa jechuudha. Kun hunduu wanne bakka nuyi keenya kanaaf tokkummaa keenyaa fi kaayoo Oromoo. Kaayoo bilisummaa san kaayoo walqixxummaa san caasaa mootummaa keessaas kan itti amanu waan dhufeef waltumsuun kun dhufte. Warrumti ilaalcha siyaasa biroo qabaatanii biyya isaanii gadhiisanii turanii kan biyya kanatti akka deebi'an taasisanii garaa laafina mootummaa addawaa wayii hin turre. Guddinni siyaasa biyya keenyaa hedduu waan dabaleef miti. Jaroonni kun waamamanii siyaasni biyya kanaa bifa kompireensiif ta'een qaama hundumaa bifa hirmaachiseen itti adeemamuu qabaa kan jechisiise tokkummaa uummata Oromooti. Biyyi kun akka ta'utti dhaabbatee gaaffii Oromoo dhugaa isa bade iddootti deebisuu baannaani. Kan kana caalutti deemuu danda'u. Kanaafidha warri ala jiranis warri keessa jiranis warri mootummaa keessa jiranis namni akka Oromootti yaaduu eegale hundumtuu afaan tokko kan dubbachuu eegale. Sadarkaan marra gahame kana tiksanii kan itti aanutti ceesisuufis dhimmi murteessaan tokkummaa ijaarame kana tiksuudha jedhu. Idduma amma geenye kanayyuu seefgaardi gochuun baay'ee barbaachisa. Kuni dirqama eenyuuti? Dirqama dhaada'oo qofaa miti. Dirqama Kongireesii Federaalistii Oromoo qofaa miti. Dirqama paartiilee maqaa Oromootiin bakka bu'anii socho'anii miti. Kun dirqama uummata Oromoo akka walii galaati. Qabsoon har'a as ga'e kuni humna kamiiniyyuu kan duubatti deebi'u miti. Qabsoo kana wanni duubatti deebisu hin jiru. Humtuu hin jiru. Garuu yeroodhaaf waa wayii gochuu namni danda'u jiraachuu danda'a. Isas kan gochuu danda'u yoo wal'aanu. Oromoo yoo wal dhabe qofa. Yoo walirratti duullee qofa. Mootummaan Itoophiyaa buummataa fi kagan 2007 kennitee deeffachuuf yaalte jisagal kadabre mootummaan Itoophiyaa carraa guddaa hebbaata buummatan deeffachuuf ammoo carraaqii sun bilaash ta'e amma ministiriin saayinsii fi teeknoolojii karaa dhibiin kadeeffataniin hin jirtu haqi argachuuf mamurtii aanaa jettee lallabde dhaafiin tammino asidiif guluteenii hin qabne nyaata addunyaan alchitee barbaadisii ol ba'e tambarannaan hayyootii faayidaa irra oolchaa abuummatee san deeffadhaa jettee Itoophiyaa amansiifte zalaalem taadhessaatti sanii dhiyeesse. Mirga abbummaa dhiyeessii daakuutaa fi harka Itoophiyaa irraatii bahee deebisiisuuf yaaliin karaa dippiloomaasii taasifamaa ture akka hin milkoofne guyyoota muraasaatiin dura ministeerri saayinsii fi teeknoloojii obbo Geetaahuun Makuriyaa mana maree bakka bu'oota uummataaf ibsanii ture. Kanaafis mirga abbummaa kana deebisiisuuf filannoon jiru kaampaanii Neezerlaand kan mana murtii haqaa idila addunyaa irratti himachuuf sochiin jalqabamuu isaati. Haa ta'u malee Itoophiyaan eenyuun eessatti himachuu dandeessi? Afrikaatti gorsituu ijibbaata mana murtii idila addunyaa kan taate Liyyuu Taammiruu mootummaan dhimma kana karaa mana murtii ijibbaataan xumura yoo jedhe wantoota lama qorachuu qaba jetti. Ammoo
Inni jalqaba kampaniin Itoophiyaa waliin walii galtee mallatteesse amma hojii irra jiraachuusaati. Sababiin isaas teessoon mana murtii ijibbaata addunyaa Paaris waan ta'eef yommuu deemee himatu kan argamuu qabu kampaanii Itoophiyaa waliin walii galtee mallatteessedha. Kampaanichi garuu amma kasaaraa keessa galuun cufamee jira. Kanaaf kampaanii hojiirra hin jirreefi cufamee jiru himachuun rakkoodha. Manni murtichi kan ilaalu dhimma miidhamaa fi beenyaati malee mirga abbummaa daldalaa deebisuuf aangoo hin qabu. Kanaaf mootummaan kan himata banuu qabu gara dhaabbata kaampaanichaaf eeyyamicha kennee waajjira kenniinsa mirga abbummaa Awurooppaa deemuu qaba jetti. Karaa biraan ammoo Yuunivarsiitii Finfinneetti barsiisaa seeraa kan ta'an Dr. Brook Haayilee Itoophiyaan kaampaanicha waliin waliigaltee taasisuun dura jedhu. Jalqaba dabarsitee xaafii osoo hin kenniin dura maallaqa maluuf akka wabiitti gaafachuu qabdi ture. Kana deebisiisuun ammoo ni ulfaata. Akka lakkoofsa Awurooppaanotaatti bara 2004 Instituutiin mirga abbummaa qabeenyaa Itoophiyaa dhaabbata biyya Neezerlaand Health and Performance Fund International jedhamu waliin waliigaltee mallatteesse. Kunis kaampaanichi sanyii xaafii garaa garaa fayyadamuun keekii kuukisii fi kanneen biroo oomishuun akka gabaaf dhiyeessuu fi bu'aasaa immoo Itoophiyaaf akka qooduuf ture. Ta'us kaampaanichi Itoophiyaa waliin waliigaltee isaa bara 2007 addaan kutuun abbaa qabeenyummaa xaafii biyyoota kan akka Ingiliz, Xaaliyaanii, Oostiriyaa fi Jarman keessatti fudhate. Booda garuu kasaaraa keessa galuusaa beeksisuun mirga abbaa qabeenyummaa xaafii kana dhaabbata biraa Venot Chap on the Firma dhaabbata jedhamuuf dabarsee kennuun cufame. Akkanaan Itoophiyaan mirga abbaa qabeenyummaa ishee dhabde. Kakannuu dhiyeesse Zilaaleem Taadessaa. Faaya dhaggeeffattoonni ammoo duuga gabaaboo dhaggeeffannaa tan galaana nuu dhiyeessu galaana nuu dhiyaadhu. Faaya asli pirezidaant Doonaald Tiraamp marii gamlamee pirezidaantii Kooriyaa Kaabaa waliin Singaapooritti gochuuf turan haqan. Tiraamp xalayaa Kiim Joong Uuniif erganiin ammatti marii kana geggeessuun sirrii miti jechuun akka sababaatti haasaa dhiyeenya Kiim taasisan kan nama aarsuu fi diinummaa kan qabu ittiin jedhaniiru. Ministeerri Ajaa'ilaa Ameerikaa Maayik Poompee akkas jedhu. Over the past many days guyyoota darban garee dhimma kanarratti hojjetu qopheessuu fi qindeessuutti turre. Kora sanarratti hojjechuuf qophaa'utti turan. Qophii keenya akka cimsannuu duub deebiin gama isaaniirraa arganne hin jiru qophoofnee turre. Pirezidaanti Tiraampis qophaa'ee ture. Pirezidaantiin Afrikaa Kibbaa Siriil Ramaphoosa mindaa isaanii dolaara 200,090 irraa walakkaa isaa dhaabbata gargaarsaa Neelsan Maandeellaa Faawundeeshiniif akka gumaachan beeksisan. Qabeenya biiliyoonaan lakkaa'amu kan horatan Ramaphoosaan kaaniifis faana isaanii akka hordofan dhaamaniiru. Indiyaa kutaa biyya Baahir keessatti namichi sooma Ramadaanaa irra ture tokko daa'ima hinduu ganna 8 dhiiga gumaachuun du'a oolchuuf soomana cabse leellifamaa jira. Jalqaba irratti dooktaroonni Jawaad Alam deeggarsa nan kenna yoo jedhu osoo waa hin nyaatiniif hin dhugiin hin ta'u jennaan barnoonni amantaa isaa nama gargaaru ta'uu eeruun sooma cabsee waa afaan kaayatee dhiiga gumaacheera. Loltoonni Naayijeeriyaa dubartoota haleellaa Bookoo Haraam eessan dirqiin gudeeduun himataman. Amnistii Intarnaashinaal akka jedhutti loltoonni mootummaa Naayijeeriyaa dubartoota abbootii manaa isaaniirraa butuun hanqina nyaataan osoo rakkachaa jiranii kaampii baqattootaa keessatti dirqiin gudeedan. Humni waraanaa biyyattii himannaa irratti ka'e soba jedhus dubartoonni 9 dirqiin gudeedamuun gabaafameera. Dubartiin maqaan ishee akka hin dhaamne gaafatte kana jetti. Loltuu harkatti waan nyaatamu baatu agarta. Yoon sitti tole nyaata kana fudhuusiin jedha. Kottuu na wajjiniin jedhu. Achi waa'ee ijoollee keenyaa waan nyaatan dhabanii boohan yaanna. Yoo nyaata sana dinne qunnamtii saalaaf deebi'ee dhufa. Yoo didde humnaan si gudeeduuf yaala. Mootummaan Zaambiyaa dhugaatii alkoolii irratti qoqqobbii cimaa kaa'uuf dubbii himaan mootummaa biyyattii Dooraa Siliyaa akka jedhanitti imaammatni biyyoolessaa haaraan dhiibbaa dhugaatiin lammiilee biyyattii irraan ga'u xiqqeessuuf jecha hanga dhugaatii alkoolii namoonni fudhatan daangessa. Zaambiyaan addunyaa irratti biyyoota dubartoonni hedduun alkoolii dhugan keessaa adda dureedha. Aslii oduun yeroo kanaaf qabanne hanganum. Galatoom galaana.
Hayor Dotto Ten Kaisan Jagaso Jirsa Saganta BBC Afan Oromoti Amamo Kara Media Hawasuma Wanamira Sawol Milena Tan Firaoli Trudies. Dalatomi Asli Motuma Nano Oromia Srefam Tota Kumatorbaf Ibajaf Kutatoko Ifamata Sera Harra Imakana Ratis Namoti Media Hawasuma Ratibayin and Maria Chajru Namota Yada Kenan Kesa Mani Hit Amanabarum Satiji Jiramuk Aba Hit Anada Oromo Miti Namonijat Amfajuru Namoti Warikani Mo Duran Malbele Sani Hit Amani to Amat Ifam Nitas Fami Fina Monijat and Juruja Chud. Emigar Bramo, Minister Mumme, Hoganto Ode for Jenin Hara Marita Sisera, Marisana Ratis Yadni Baye Kenamajra, Namoti Bayen, Kunwanja Jabe Famu Abut Adresiasa, Bigekana, Nibat Lisana Monijat and Juru, Kanumani Mut Abilen Siasa Garbro via Alajuranis, Akasuma Aferamani, Yadasani Kenuk Abu Maria Chuk Abu Kanjat and Spayen and Juruja Chud. Ori Bui, Pirol. Full screen mobile computer you can TV or satit era lalani dukubonetif kan sari fudu dandani jete korano mulisit korano yuni korano tin university glasgow korano tanam kumdi bafuri ka satit era screen dur tau ratu janne jet kan dudie su cali nagasa Namoonni yeroo dheeraa fuullee yookaan iskiriinii moobaayilii kompiyuutaraaf tiivii irratti dabarsan carraan dhibamuu isaanii warra jabina qaama laafaa qaban caalaa dachaa lamaan dabala jedha qorannoon qorattoota yuunivarsiitii Gilaasgoo. Qorattoonni kunneen yeroo namoonni 1400 siqan iskiriinii irratti dabarsan kan xiinxalan wayita ta'u keessattuu yeroo boqonnaa sa'aatii dheeraaf iskiriinii irra turuun carraa dhibee onnee fi kaansariin qabamuu daran dabaluu bira taree dhukkuboonni biroonis du'aaf akka nama saaxilan gochuu danda'aa jedhu. Qorannoon kun yeroo iskiriinii irratti namni tokko dabarsuun addatti wantoota biroo kan akka jabina qaamaa tamboo xuuxuu nyaataaf kanneen biroo hin xiinxalle. Yeroo dheeraa fuullee yookaan iskiriinii moobaayilii irratti dabarsuun rakkoolee fayyaa fi hawaasummaa biroof illee kan nama saaxilu ta'uu qorattoonni irratti walii galu. Namni tokko guyyaatti yookaan torbanitti yeroo hagamiif iskiriinii irratti dabarsuu qaba wanti jedhu garuu waan salphaatti irratti walii galamu miti. Sababni isaas kana murteessuuf wantoonni xiinxalamuu qaban hedduutu jiru. Hundaafuu ilaallachaa sirbi akka jedhan of eeggannoo gochuun barbaachisaadha. Dargaggoo lammii ministirii Mohaammed Saalan kan 25 Premier League Ingilizii keessatti guddoo jaalatama. Saalan kan maqaan baasanii faaroo tabbar kana irratti goolii 44 Liverpoolii golchee Champions League akka dabran godhe. Morkiin Real Madrid waliin qaban dursuun gaazexeessituun BBC afaan Arabaa Nabil Saalih Nabil karaa ministirii imaltee jiraatota biidhalaawwan isaa dubbiste. Baqqalaa Toomaatu isaanii dhiyeesse. Dirreen kubbaa miilaa magaalaa xiqqittii bakka dhaloota Saalaa Nagrig magaalaa guddittii Masrii Kaayiroo irraa sa'aatii 4 fagaatti argamti. Dirreen kun taphattoota ijoollee umurii 8-14 ta'aniin guutteetti. Bakka kanatti maqaan immoo Saalaa ijoollee kana hunda biratti haalaan beekamaadha. Dirree kana keessatti kanneen taphataa turan keessaa mucaan tokko akkas jedhama. Moo Saalaa yeroo taphatu wayitan argu waanan ofii koo taphachaa jiru natti fakkaata. Moo Saalaa magaalaa keenya irraa ta'uunsaa guddaana gammachiisa. Moo Saalaa goota isaaniiti taphasaa hundas ni hordofu baay'een isaanii qomee diimaa maqaa isaa fi lakkoofsa 11 irraa qabu sana uffatu wayita ijoolleen kun taphatan namni tokko qarqara dhaabatee ilaala namni kun nama jalqaba dandeettii Moo Saalaan qabu hubatedha Algaamrii jedhama. Garee ijoollee kanaaf qajeelfama kennaa jira innis qomee diimaa sana uffatee jira mana barnootaatti barsiisaa jabina qaamaa Mohaammed Saalaa ture. Mohaammed kan laayib Mohaammed qaamaan xiqqaa ture garuu immoo ogummaa olaanaa qaba ture miila bitaan taphata dirree irratti bakka adda addaarraa kan taphatuu fi fagoorraas goolii kan lakkoofsu isa ture taphataa cimaa ta'a jennee eegnee turre amma garuu isa eegne irra caaleera sababa isaaf nullee abdii horannee hojjechaa jirra. Saalaan ogummaa kana wayita jalqabe dirree kubbaa miilaa Kaayiroo irratti argamee leenjii hordofuuf torbeetti guyyoota shaniif guyyuun deemsa sa'a afurii adeemaa ture guyyoota darban yaadachaa Saalaan yeroo hunda nama gaarii fi gammadaa ture jechuun mana barumsaatti hiriyaa Moo Saalaa kan turee fi amma rifeensa kan sirreessu Ahmed ni dubbata. Liigii kubbaa miilaa Masrii galuun achiis biyya alaatti taphachuun abjuusaa kan yeroo hundaa ture wayitaas dhufu nama beekamaa ta'uu isaanii irraanfata akkuma durii hiriyaa keenya hundi keenya. Walkita.